Yeroo akka har'aa hin ta'in uummanni Oromoo Talii fi Saayil jidduu diriirfatee kan jiraachaa turedha. Yeroo kanatti uummanni Oromoodha. Ragaan isa kanaatis aftaloo karaan badee Saayil karaan ammaate intaloo harmi jige haadha intalaa garaan ammaate gurbaan gaalee naanneessee abbaan gurbaa gaalee nammaate jechuudhaan kan afoola isaatiin ibsachaa ture. Aftalii fi Saayil jidduu eenyuyyuu taanaan akka isa cinaa socho'aa hin turin akkanatti kan afoola isaatiin ibsachaa ture. Yeroo kanatti diinonni iddoolee garaagaraa irraa dhufan uummata Oromoo jidduutti dhibee uumuudhaan kan uummata Oromoo jidduutti ibidda balaa qabsiisuudhaan uummata Oromoo akka fedhanitti olii gad qabanii bituu eegalan. Uummanni Oromoo sirna akaakilee fi abaabilee isaa sirna gadaatiin kan of bulchaa ture yommuu ta'u, sirni gadaadhaatis sirna walqixxummaa lalisu sirna diinaa fi fira ta'uudha. Kanaa wajjin wal qabatee uummanni Oromoo hanga jaarraa 16ffaatti kan takka diinaaf mataa gajjee hin beekne sirna walqixxummaa uumaa fi uumama isaa kabajee jiraatu uummata nama jaalatu namallee hammatudha. Ilma galmaa abbaa gadaa rituu jamaa bitsuu jamaa lakkaan kana abbaa gadaa ilma galmaa yaada Oromoo shaamaa waaqaa gadiini namaa oliini suma akkasuma የተሰኘው እንደ አክሱማ የተባልከው ፍጹም ጀማ ለካ አንተ ነህ አጋኡጋ ዲጋሎ Uummata kana iddoo seenuudhaan diinni kan diinni walitti buusuudhaan akka isaaf tolutti akka fedhe godhaa ture. Diilota haala kanaan uummata Oromoo irratti miidhaa gaggeessisaa turan keessaa warri Baargamaatis isaan tokko. Baargamaa dhufuudhaan diinni Baargamaatis akkuma diina warra biyya keessaatti kan uummata Oromoo irratti miidhaa garaagaraa gaggeessisaa ture. Dhaalee kanneen keessaa sirni daldala garbaatis isa tokko. Dhaloota Oromoo mootii ta'uun waan abuuf qabdudha. Akaakilee fi abaabilee irraa lakkaawwachaa dhuftedha. Uummanni Oromoo kan akaakilee fi abaabilee irraa lakkaawwachaa dhufedha. Carraan galmee seenaa gaarii dho'isuu, maysuu, gubuudhaan barbadeessuu, Oromiyaa dhiphisuu fi Oromoo xiqqeessuu kan hanga har'aatti uummata Oromoo irratti raawwachaa turee fi raawwachaatiis jirudha. Dhugaan jirtu garuu tadhooyisuu hin taane kan maqaadhaan lafarraa owwaachaa jirtudha. Walgaa Oromoota wiirtuu maacaftuu lamaa Finfinnee biyyi tufaan akkamii gurgurama? Didi maaliif godaantaa godaanis yoo jedhanii ajjeesii irratti du'ii lafa kee lakkisini. Eenyu baashiitti gurbaa kan daangaa seenaa natti nuuf qaroo keenya lafa aadaa fi seenaa galma keenya ganama. Gaaddisa tumaa seeraa feera caffee tuulamaa. Higumaan si tiksinaa nutis kaane tokkummaan. Kanaaf gurbaa barataa biyya wareegame. Booree baafata ilmi guddifachaan as galee maaf nutti ta'a silmi. Gudeedaan hin dhalanne kanaaf saba ugguraa. Osoo Oromoo ta'ee maaliif biyya gurgura? Oromiyaa biyya koo meeqa siif bitimame dhiigaan si tiksuuf jecha meeqa ba'ee dhabame. Seenaa guddaan daganne sirraa qaamna Finfinne kanaafi garaan keenya yoomuu kan sin daganne. Dachee seena qabeetti yaada gootota kumaa bara dheeraaf kabajaan jiraattee bara diinni si murgitu. Kan guddataa araddoo kumaaf diinaan dhuunfatama. Kee guutoo wasarbiif kee qajeelaa dooyyoo badoo dachaas faatture kan gadi hin jenne roorroof. Finfinnee dubbadhume kan nyaatte soraa loome goonni guraaraa lataa asirratti fannifame. Bara waaree golollee keenya turte gullalleen bara daalacha waamii biyyi yoom gurgura. Oromoon mootomuun waa arra qofaa miti, waa arma qofaa miti. Sirni mootii, sirni gadaa, sirni raabaadorii bareentumaa kan ummata Oromootiif ragaa bahuu danda'udha. Seenaan Oromoo dhooysan baduu didee heera isaatiin buluun waan hafne booddee artisti Dr. Ali Birraan kan akkana jechuudhaan wallise. Mooticha biyya Hindii Maalik Ambaarii jedhama. Bara 1549 hamma 1626 kan jiraate yommuu ta'u, Maalik Ambaarii dhaloota Oromoo mootii ta'uudhaan mootummaa biyya Hindii bulchiidha. Maalik Ambaarii jaarraa 16ffaa keessa gosa Mayaa jedhamu irraa Afrikaa bahaa Itoophiyaa naannoo Harargeetti kan dhalate. Akka barreessitoonni seenaa jedhanitti gosti Mayaa kun lola xiyyaa darbachuutiin baay'ee akka beekaman ni himama. Gosti kunis yeroo san Haramaayaa gaara dhangaggootii hanga carcar cirootti qubatanii akka jiraniitu seenaan himama. Akka seenaan tokko tokko jedhutti gosti kun yeroo san Haramaayaa gaara dhangaggootii hanga carcar cirootti qubatanii akka jirantu himama. Naan tokko tokko akka jedhutti maqaan Haroomayaa jedhu kun akka maqaa gosa Oromoo kanaa irraa akka moggee himama. Gosti Mayaa kun yeroo ammaas Harargee bahaa aanaa Haramayaa baay'inaan akka jirutu tuqama. Maayaa xiqqoo fi maayaa guddoo maqaa dha'uunis ni danda'ama jedhamuunis kan beekamu yommuu ta'u, Maalik Ambaarii maqaan dhaloota isaa Shambaa yookaan Shambuudha jedhamuun beekama. Maalik Ambaar yeroo ijoollummaa isaa warra garbaa gurguraniin butamee gabaa Hararirraa gara galoo galaana diimaa Parshiyaa kibbaa Yemen gabaa Almukahaan jedhamutti gurguramee yeroo sanitti gabaa sanitti argame kan ture. Boodarra achuma bahaa jiddu galeessaa Iraaq Baagdaaditti takkarra 2 lamarra 3 magaalaaf kan dhiyaate nama Qaasim al-Baagdaadii jedhamuuf kan gurgurame. Qaasim al-Baagdaadiin isa qabee gabaa Makkaatti kan dhiyeesse. Gabaan Makkaa kun ammoo jireenya isaa kan jijjiire ta'uu barreessitoonni seenaas ni ibsu. Kana kan bitate muummee ministeeraa Nazaam Shaayii Shingis Kaaniidha. Jaarraa 16ffaa keessa kibba Hindii bulchiinsa Deekaan keessatti aadaalee fi Hindiin bulchiinsa Deekaan keessatti aadaalee fi amantaaleen garaagaraa kabajamanii walqixxummaan keessa jiraatanidha. Gabroonni Afrikaadhaa bitamanis baay'inaan akka keessa jiraatan barreessitoonni hedduun ragaa kan bahu. Habashoonni hedduun ammoo bilisa ba'anii loltummaa akka tajaajilaa turan seenaan ni dubbata. Loltoonni Habashaa kun amanamummaa fi gootummaa lolaatiinis akka beekaman ni dubbatama. Isaan tokko tokko Maalik Ambaarii namni kun Maalik Ambaar akka ilmoo isaatti kunuunsuun afaan Arabaa fi Faransaayii akkasumas beekumsa waraanaa fi taligaa bulchiinsaa akka barsiise ni himama. Suutuma suutaan Maalik sultaanota Nizaam Shaayii Ching dabareen akka tajaajilu kennameef gaafa Hinditti moototaaf gurguramus muuxannoo kana guddifachuun masaraa keessatti hanga waraana dursuu gahee boodarra jabaatee dhiya Hindii Deekaanitti lammiilee Afrikaa dhalattoota Habashaa 1500 loltuu mataa isaa jaaree sultaanota Deekaan kan Nizaam Shaayii tajaajiluu jalqabe. ጥቁር ፈርዖን ልሳን የአዴ አዳ ፀሐይ ብርሃን የአዱሊስ አዱኛ ኪዳን አባ ገዳ አባ በዓል የቅድመ አክሱማዊት ቃል የአስርቱ በሮች መሰላል የማለዳ ንጋት ጸዳል የኦሩስ ኦሪሳ ተምሳል ለካ አንተ ነህ